بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hundi keessanuu bakka jirtanitti nagaa fi rahmata Rabbii isin biraa jiraatu. Isin jechaa arraan tanaas barnoota shanaffaa akhlaaqiyyaata yookaan amaloota gaarii keessa kitaaba At-Ta'siis fi Culuumi Shari'aa kajoo fuulota 47 irra kajiru, insha Allah barnoota keenya itti fufunaa, insha Allah 49, fuula 49 irra kajiru jechuudha, insha Allah. ومن الأخلاق الحسنة التي يتخلق بها المسلم أيضا، amaloota gaggaarii namni muslimaa qabaatuu qabu irraa kan barnoota shanaffaa keessa jiru، إماطة الأذى عن الطريق. إماطة jechuun deemsisuudha. إماطة deemsisuudha. الأذى jechuun wantoota nama miidhu, wantoota karaa irratti nama miidhu karaarraa deemsisuudha, karaarraa deemsisuudha. فيجب dirqama، فيجب dirqama، على المسلم nama muslima ta'e irratti dirqama، أن يرفع deemsisuun، الأذى jechuun wantoota nama miidhu, dhakaa haa ta'u, qorii haa ta'u, muka haa ta'u, wantoota adda addaa, wantoota silaa nama miidhan, bineensa haa ta'u, kana kararraa deemsisuun dirqama. فإذا وجد yeroon fi arke، في طريقه karaa isaa keessatti yeroon fi arke، أي شيء waanuma fedhe haa ta'u, wantootuma fedhe haa ta'u، يؤذي الناس kan nama miidhu, wantoota nama miidhu، فليرفعه karaa sanirra haa deemsisu hiyya. Namni muslimaa tokko، خلي بالكم شباب، namni muslimaa tokko wantoota nama miidhu waanuma fedhe haa ta'u waan san kararraa deemsisuu dhaqaba, dirqama qaba, namni muslimaa kararraa deemsisuu qaba aya. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال، أبا هريرة ودي سرب سراجالته إرجم ربي كان جي، الإيمان 77 شعبة. إيماني damee 70 fi wahii qabanun jee. Eenyutu nun jee? Ergama Rabbii صلوات ربي وسلامه عليه. فأفضلها irra caalaan iimaanaa, irra gararreen iimaanaa، قول jechuudha، لا إله إلا الله خالصا من قلبي. لا إله إلا الله tan qalbii keessaa jechuudha. Irra gararreen, irra olaantiin iimaanaa لا إله إلا الله tan qalbii irraa jechuudha yaa. وأدناها irra gadaantiin isiidha, irra gadaantiin iimaanaa، إماطة deemsisuudha، الأذى wantoota nama miidhu, waan fedhe'uu taanaan deemsisuudha، عن الطريق karaa namni irra deemurraa deemsisuudha nun jee ergama Rabbii عليه الصلاة والسلام. والحياء qaanfatuun, qaanfii qabaatuun، شعبة damee takka، من الإيمان ta iimaana irraa taate nun jee ergama Rabbii عليه الصلاة والسلام. إذن namni islaamaa yani iimaanni isaa bakka itti madaalamu wantoota kararra jiran kararraa deemsisuu, hayaa qabaatu, لا إله إلا الله qabaatudha guddaan isaa jechuudha. Ammallee وعن أبي هريرة رضي الله عنه، أبا هريرة isiin odeessa Rabbi irraa jaalatu، عن النبي صلى الله عليه وسلم ergama Rabbi قال jee، كل سلامى cufa مفاصل yookaanuu humna من الناس namarraa ta'e irratti عليه صدقة sadaqaatu jiraanu ergama Rabbi. Cufa mafaasila humna ilma namaa ta 360 irratti sadaqaatu jiraaya. كل يوم cufa guyyaa، تطلع tabaatu، فيه guyyaalee kana keessatti، شمس الشمس aduun. Cufa ganamaa, cufa guyyaa aduun keessa baatu hunda keessatti sadaqaatu irratti jira. Mafaasila yookaanuu humna 360 irratti sadaqaatu jiraaya. طيب، تعدل ni qixxeessita، بين اثنين jidduu nama lamaa hoggaan ifisaa wal dhaban, hoggaa walitti araarsitu, wal qixxeessee qixxeedhaan hoggaa kan tuufis wal qixxeessita، صدقة Rabbi saqa si herregaa jee. وتعين ni gargaarta mallee، الرجل nama tokko, gurbaa tokko ni gargaarta، في دابته ee على دابته takkaa'u. في دابته jechuun waan silaa inni deemuun, nama guddaa meeshaa inni qabu deemee qabatee deemuun, ka makiinaa rabboo feesu gargaartee makiinaa rabbaaftaaf, ka farda yaabbachuu dadhabe yaabbachiisee meeshaa sanallee irra ol baaftaaf. فتحمله عليها kanallee sadaqaa Rabbi nuu godhe jechuudha. أو ترفع bikka silaa waan mafaasila kan hunda raasa qabnu kana bakka nuu buuse. أو ترفع takkaa'u fuuta، له namusanuu، عليها yaabbisa irra ol fuutee keessaa yaa، متاعه takkaa'u meeshaa isaa takkaa'u namusanuu. Sadaqatu sadaqaadhaan nu godhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Walkalimatu xayyiba, jecha gaarii dubbatullee sadaqatun sadaqaadhaan nu godhe. Wa kullu khuxwatin, cufa tarkaanfii, tamshiha aw takhxuha, yani tatarkaanfattu, tamshiha deemtu, ila salaati, gama masjidaa deemtu, waggaa karaa masjidaa deemtu, sadaqatun sadaqaadhaan nu godhe. Tumiixu, ammallee deemsisuu, as deemsisuu, al'adaa jechuun wantoota nama miidhaa kana deemsisuun, ani xariiqi, karaarraa, sadaqatun sadaqaadhaan nu godhe. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wasalaam akkana jeeti nu hime, ergamaan Rabbi salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. Kanaaf yaani sadaqaan dilluu kun akka nu dabarre, hoggaanii fi waan takka namaa kennu, hoggaanii fi namaa jidduu namaa fi jidduu namaa haasofnu wal qixxeessuu, nama gargaaruu, akkasumatti illee jecha gaarii dubbatu, karaa masjidaa deemuu heddummeessuu, wantoota sila nama miidhan kararraa oofuu sadaqaadhaan nu godhe. Wassulaamaa, sulaamaa jechuun hiya mafaasilul insaan, humna ilma namaatii nun jee Rasuuli sallallahu alaihi wasallam. طيب، وعن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله، كما ربي، قال نجي: بينما رجل، اودما قربان تك، يمشي ديموتي، بطريق، كرا خيست، كرا خيست، وجد، نيرك، غصن شوك، دمي مخاتك تقري قبض، دمي قري قبض تكرك، دمي مخا تقري قبض تكرك على طريق كرا خيست، فأخره، وان سنفوري خرا ديمسي، وان سلا قري سنفوري خرا ديمسي، فشكر الله، الحمد، فشكر الله، ربي ساقلته، الحمد لله جي، فغفر له، ربي سبحانه وتعالى أكستي ساف أرارم. نما قري خرا رجور، نما دخا خرا رجور، نما ميقاتو يرو خرا صلاة قديم تميدم، نما ميقاتو اتقفت، نما ميقاتو اتميدم. خناف wantoota silaa kararra jiru san deebisuun bu'aa akkanaa qabdi laal. Rabbi subhaanahu wa ta'ala dilii isaa isaaf araaramee nun jedhe Rasuulli keenya alayhi salaatu wasalaam. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله كما ربي قال جي: لقد رأيت رجلا، قرباتك كنا ركين نجي كما ربي صلوات ربي وسلامه عليه، يتقلب، كان غرغلو، يتقلب، كان غرغلو، في الجنة، جنة خيست، جنة خيس، أسيفتي أتديما أسديما كان جنة خيس إسا غرغلو ركين نجي كما ربي عليه الصلاة والسلام. مالف جنان صوبا في شجرة قطعها من ظهر الطريق. خرا دي نمني دي مخرا راي خرا ولا كان نمني دي مخرا مخا tokko karaarraa muree akki darbe kana miineef akka ija nama dhoyneef akka namatti miidhamneef sababaa kanaan kaanat tu'dhi nnaas, ta isiin sanuu dameen sanuu ta nama miitu jechuudha. Kana karraa fuudhee akki darbe kanaan sababaa kana jannata keessa gara gaggalaa nu jira Rasuulli keenya salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. طيب، sababaan agartee wantoota karaarratti nama miidhan karraa oofuudhaa bu'aa guddaa kana qabaa. Jannata keessatti qasiichi gara galtee itti bashannanuudha qabaa akka nu dabareetu. Lamaffaan barnoonni keenya barnoota shanaffaa keessa jiru akhlaaqiyyaata yookaan amala gaggaariirraa al-islaahu bayna annaas, namaa fi nama jidduu tolchuu. Namni gaa yeroo ammaan tanaafaa hamtuudha dubbiin tun. Namni waliin nama jiru malee, waliin nama kaasu malee, namni walitti nama raasu ni xiqqaata. Sawaaba guddaadha qaba. Namni musliima ta'e min al-akhlaaq al-hasana, amaloowwan gaggaariirraa kan namni islaamaa qabaatu qaburraa, annahu idhaa wajada, hoggaanii fi arke, shakhsayni, namootan lama, mukhtalifayni, khawal dhaban, an yuslixa baynahumaa, jidduu isaan lamaanii tolchuun dirqama yaa. Oromoon akkeetti takkaa namaan nama yaama, takkaa immoo dubbiin nama yaama. Haa jette. Kanaaf amantii islaamaa kanatti nu ajajdi. Oduun fi namni si yaamnetti sulhii barbaaduun sawaaba guddaadha qabdi. Kanaaf nama wal bade walitti araarsuun bu'aa guddaadha qaba. Sawaaba guddaadha qaba. Ergama Rabbi alayhi salaatu wasalaam hadiisa Abi Hurairah keessatti qaala ni je: kullu sulaamaa min annaasi, hadiisa agartee as dura dabarsine keessatti, nama lama kawlole qixxee isaanii dubbattee wal araarsuun agartee sadaqaa akka ta'e sirraa, ta'dilu bayna ithnayn sadaqatun jee nuu hime ergama Rabbi alayhi salaatu wasalaam. Hadiisni kan maree fuqaraan isin jechuudha. Sawaaba guddaadha qaba. Namni nama lama kawlole walitti araarse sadaqaa guddaa akka nama sadaqateetti sadaqaa agartee isaaf herregamaa jechuudha. Kanaaf akka nun dabarre, yaani sadaqaa tana, sadaqaa guddoo tana akka nun dabarre irratti namaa fi nama iddoo gaarii fi namni walitti aare sadaqaa maali walitti tolchuun nurratti haa jiraatu. Amala namni islaamaa qabaatuu qaburraayi. Amala namni islaamaa qabaatuu qaburraayi. Kanaaf obboleeyyiin islaamaa warroottan gartee baratee itti dalagee. Namallee itti daleessuu Rabbi subhaanahu wa ta'ala warra akkasii Rabbi nu haa godhu. Warra waan barate kana asiin dhagahee asiin kan dhaquu miti baratee dalagu Rabbi subhaanahu wa ta'ala anaaf isiillee Rabbiin nu haa godhu. Jazaakumullahu khairan. Arraaf asitti amurraa darsii itti aantuun haga wal agarutti. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.